Sheeyxanan heerume nuun jette torbaan dabre kana. Jinniin heerumeera. Heerumuufis jinnaa'uu qabda dura. Jinnooytee namaa waa hunda dura Rabbi firraa eeguu qabna ogoo waan kana laallu. Rabbi nu argaa beekuu barbaachisa. Muraaqabatullaahi subhaanahu wa ta'aala. Waan hin taane irraa ija teenya qaqqabachuu, jecha bareedaa dubbatuu, dhugaa dubbatuu, waan maxxansinuu fi waan katabnuu fi waan barreessinu hangam takka dhuga jennee gaqqabnee qaceelotti firraa laaluu, bakka fokkattuu waan sanirraa bakka fokkattuu taate ni beeka namni hundi. Ufumatti bananii laaluu dhabuu. Dubra hedduu gowwoomse, dubra hedduutu. Hizaaba irra dubra akka malee gowwoomse meeshaan kun, social mediaan kun. Waan bu'aa wajji wal qabate rakkoon isaa ammas waan nama sobu. Mughriyaat, lakkuma asirra sobdee namni si daawwatu baay'atuun, lakkuma waan hin fakkaanne yakka dalaydee namni si daawwatu baay'atuun, deemtee sobaa fi kijibaa fi cubbuu san irratti maallaqa argatuu seente. Bar dubbii hamaa akka itti towbatan illee hin qabne beeka. Tanarratti maallaqa argatuu seene namni. Maaltu bakka kana jira? Horii, beekamtii argatuu, nama hordoftoota hedduu qabaatuu jiru. Maal jedhaniin warra nama hordofu san? Hin beeytanii? Mee takkii san naa himaa, min sodaatina, ni beeytan, wal beeyna, himaa mee. Namoota kana uf jala tuulu, darasa odoon sheekomin darasa argatu ta'e, miskiina wallah basii galee hordoftoota kuni maal nama fide, maal jedhaniin, uf dagatu, uf tuuluu waan jedhan, guruura waan jedhan nama keessa fide. Famousa maarroo qaba, mixirqoo qaba, ammasii galee maaragii adda addaatu dhufe, YouTuber maarroo bar maqaadhaa beek maaragiidha. Abaluu hujii ta'ee, wanni kun ammas deemee hujii ta'e, abaluu kun maal dalagoo jee, YouTubera jee bar. Miskiina ammasii galee maaragii nuti hin beekne illeen as baate, maqaan hujii kan nuti hin beekne illeen as ba'e. Hoggaa kana arge dubrii ni maraate. Nasii galee duraanuu dubrii garii faaruu fedha. Nasii galee yaa baluu teenya, maashaallah, sabboontittii teenya, maarriyyoo teenya, mitirkoo teenya, barisiinsa maar okko dubrii gaafa baase gaafa abbaan fedhe irraa cabsuu hin dandeenye. Masii galee baase duuba. Faaruun qarxam goote jara, ijoollee caccabte, ijoolleen faaruu sana. Lakkuma oofaniini namummarraa baasanii sheexaaneessan duuba. Oduma ati ilaaltee gartuu intaluma dur xiqqoo waa sodaachaa turte sheexaana deebisanii, sheexanan heerume nuun jette torbaan dabre kana. Ee miskiina. Ee jinniin heerumeera. Dhugaadha. Jinni heerumte. Sheexaana waan malee sheexaanan heerumanii. Dura sheexaana heerumuuf sheexaana'uu qabda. Jinni heerumuufis jinnaa'uu qabda dura. Jinnooytee heerumte. Namoonni hedduun gatiisa wal jalaa fuudhee, darasoonni illee kitaabatti kam jee ka kitaabatti barbaadu, kitaaba abbaa isaa itti barbaada kitaaba. Imaamu Maalik guyyaa tokko namni tokko fatwaa gaafate. Jinnii fi insii wal fuudhuun ni tahaayii janiin. Imaamu Maalikis gadaadoo. Imaamu Maalik odoo deebisaan kennin majliisarraa bahe. Imaamaa jedhaniin darasaan. Wannin deebisaa kennuu dhabeef, abbaa. Boru intalti takka ulfooytee hoggaa as baate, abbaa eessaa fidde waan kana jedhan, jinnirraa jaarsa kiyya ka jinnirraa ulfaa'e yoo jette akkam goonaa jedhe. Ammas galaa shuuf akkatti namni waa mazdanu shuuf. Darasoonni kiyyanumaa gariin ori'ee kitaabatti barbaadu seene bar waan san. Namitti inumaa mirqaante, kun olaa sheekutillee waan kiyya laalaa jirti jette bar. Miskiina wallahi, yaa darasaa tiyya daras, rabbii si haa qajeelchu. Masii galee Imaamu Maalik wani inni fatwaa godhuu dhabeef, yoo boru intalti takka waan garaa qabdu kana eessaa godhu jaarsa kiyya ka jinni irraan fide jette, bakka feetee fiddee maal jennaan jedhu, saniif nu see jedhu. Tooftaan nurra dalagame. Amma ilma dib yoo goote, namittiin ilma dib goote, yoo intala dib goote, hayyee jennaan, namticha kiyya jaarsa kiyya ka jinni irraa hin fide yoo jedhan akkam jette mee yaadi. Tooftumaa beekee, kunis tooftumaa nurra dalagamu jira beek. Dubri deemee deemee sheeyxaanaawee sheeyxaan heerumee nuun jee duuba. Waan jennu wallaalle. Afaan qabannee cal jenne, yaa Rabbi nu sattarii mudanne. Amma tuni jiruudha, isin numa agartanii, isin beekatu ustan malee. Yoo feetan follow jan sanillee godhuun keessanuu ni malaa beek. Yaa miskiina wallaahi. Mati galee. Dubri nu harka sheeyxanawee an sheeyxaan heeruma nuun jeetu. Dubra keenyaa beeki. Wayi nama birooti. Ijoollee teenya. Ilmaan keenya. Yoo hagaa afaan keenya haasoyti, yoo waa teenya immoo. Ammas sii galee. Sheeyxaanummaa kana sobni kun akkana fidee namni ittiin dogoggore warra san deeggarsa qaba akka miidiyaatti, warri sun warrummaan adama dhabe kun maqaa adda addaa maaragii kennanii fi badhaasa adda addaa ilmaa itti kennamee haga rasmiyyan ol fuudhamee warra waa'ee amantii dubbatu dhiibbaan irra godhamtee hudhame. Darasichi tokko Rabbi isa kaasee aje darasaa qocaaca amma goda si galchina us jee namni as yaa'ee namni. Deemi sadaqaa kadhadhu jeeni bar. Masii galee akka namni waan sanganaa jaynoomeen dubban darasicha hacuucanii goda galchan. Wal gargaarti tuuti tunni beeti, wal jalaa fuutee godatti firraa galchitee, na barbaadde, eega na barbaadde egaa siif hin gabbaa jedhani. Darasichi dhabame guyyaa lamaaniitu. Ani dirmadhee dhufuuf gaa guyyuu ibidda isaat adagaan taane, ani ibidda dhaamsaa ooluu namni na ramade hin jiru. Wal oofaa jee firraa dhiise. Jaarsa tokko biitee jira. Dargaggeessi hoggaa nyaatee quufe, asheeta nyaatee quufe, aannan dhugee kan jiru. Maamman jiraa jeen jee. Maamman ilma isaatii beeku. Warra wal tumu kana, warra wal dha'u jiru kana keessa maamman jiraa hin jiru jedhaniin. Sa'idoon jira, wal oofaa jee biraa deeme. Sa ibidda dhale arraabuuf ibidda dhiisuuf ilmoo. Akkaataa wallaallee beeku. Ijoollumti teenye ta nuti beeynu. Aboo, wanni kun gaarii miti, Rabbi isin hin dhiisu, dhiisaa darasicha je'e sunuugaa sodaachaatuma jeensa asitti hudhanii keessaa galchanii akka inni boru achitti hin deemine taasisa. Adii galee nama amantii dubbatuu fi amantii barsiisu karaan itti rakkate duuba. Adii galee karaa kanaan itti fayyadatanii namoota hedduu, dubroota adda addaa fi dhiira adda addaa, namni qaraatiin qara'iin maaragii argate. Kun profeesar ta'e, kun injineera ta'e, kun doktora ta'e beek maqaa walii raabse sodaa takka malee. Asii galee sodaa takka malee miidhallee fidee dubartoota hedduu karaa kanaan sobanii diinirraa baasanii, akhlaaqaa fi naamusarraa baasanii, adabarraa baasanii dirreetti hambisan, dirreetti duuba. Booda amma maal nuun jaan jarri? Jinnaawanii jinni heerumni nuun jaan, namni lafaa insiin fuudhuu dinnaan jinni heerumni nuun jedhu. Namaa jinneessee beeke oofanii jinneessa. Eenyu silaa waan saniin dhiyaata? Ati ni fuuta ammaati. Ni fuutaa tuuta san. Ammaaraajiin isaan qaban maali? Lubbuuf namni jinnii jee bar. Insiin silaa maraataa waan akkasii dhiyaate insiin. Wal sheeyxaanoomsanii sheeyxaanawee namni sheeyxaana soddaa nuu godhe duuba. Hin hafnee beeke nuti. Uumaa nutti hin hafnee beeke. Wallaahi akka hawaasa tokkotti nutti hin hafnee beeke. Maraanne maraate, namni wal maraachee maraanne, ijoolleen nu harkan maraate. Aadaan fofokkattuun akkanaa tuni maaltu dhufe ni beektanii? وهناك منصات بعينها تستقدم ملايين الفتيات حول العالم. Dubartii malaayiinan lakkaawamtu ta aalamarra jirtu wali qaban TikTok jedhan kun. Amma sii galee wali qaban. Maal ta'e? Bakka galii ta'e namaaf, bakka galii irraa arkatan ta'e. Namni waan galii irraa argatu akkamiin dhiisa? Namuma Rabbiin rahmata godhee malee hin dhiisuu beeka. Akkas ta'e. Wahunaaka fi'atun min alfatayaat, dubartoonni hedduun horii kana argatuu jecha wanni isaan asirratti dabarsan waan sharafa namaa balleessu, waan kabajaa namaa balleessu, waan kabajaa isillee balleessu, kabajaa ummatallee balleessu, qaama ufillee akka hin fakkaanne taasisanii suurumti asirra facaatee viidiyummaan kun bahee namoonni hedduun asirraa hoo je'ee beekamtiin akka argamtu. Khaalif tu'raf jedhanii beeki. Afaan Arabaatti waan akkasii jira. Yoo beekamuu feete hooma takka khilaafi jee, hooma takka khilaafte achi baatee. Khilaafnan beekamte du. Waan akkasii mudannee qaama ufilleen taphatuu waan hin taane mudanne waan kanarratti. Sooshaal miidiyaan meeshaa gowwootaa ta'e nu biratti. Gowwaa, nama, gurbaa gowwaa, intala gowwaa, gurbaa fashalaa, intala fashaltuu, raaree, dachi, dirree warri sun irratti baroodu ta'e. Namni hawaasa keenya kana keessaa irra gowwaan bakka namni gowwaan itti lallabu. Masii galee wanni jabduun ulaagaan isaa jabduun, ulaagaan warra sooshaal miidiyaa jabaa feemaasa jabaan ta'e yoo jette, ulaagaan isaa ta duraa jabduun gowwaa ta'uudha. Atumti nama gowwaa ta'in waan gadi galoo takka ta'e khalaas milkooyte dur. Waan feete juu yoo sodaatuu baatte, waan feete hojjatuu sodaatuu baatte, gowwaa taate ol kaata achirratti, magaalaan teessi ol kaati, atis ol kaata. Masii galee gowwaa kanaan lafa guute dur. Intala takkaa ture, nama 5 miliyoona qabdi ka isii hordofu. 5 miliyoona mee jarri beekte. 5 miliyoona kana maaliin uf jala fidde? Maal gootee fidde? Sihrii itti goote? Akkamitti dhufeen je 5 miliyoonni kun? Waan 5 miliyoonni kun jaalatu hunda dalaydee fidde. Hunda gootee fuula dura teessee. Akkasii fee. Nama 5 miliyoona qabda. Mee warra Filistiin kanaaf sagalee nuu tahii. Galee bakka loon hin oolin faltii, bakka loon hin oolin faltii barbaaduu jedha. Bakka loon hin oolin faltii ni garta. Bakka loon hin oolin faltii barbaade jarrillee ni beek. Dhugaa himte duuba namittiin sun. Beeku dhugaa isiin jettisan dhaggeeffadhu. Malaayiina kana qabda. Mee warra kanaaf gargaarsa nuu ta'i jennaan maal jette? Ana taafiha wa uqaddimu muhtawaa taafiha jette jeba. Ani kashlabbeedha, wanni an dhiyeessus kashlabbeedha. Kashlabbee bira waa barbaadanii jetteen jedhu. Kana jettee beek. Dhuma jettee beek. Magaalaan tiyya kashlabbe. Wanni an dhiyeessu kashlabbe. Kana bira dhugaa barbaaddanii jette. Akkamiin dhugaa fiddiiwu? Dhugaa jechuu hin dandeessu. وأقدم محتوى تافها فلا تنتظروا مني أي شيء jette. Waan dhugaa jedhan, waan qumnagarii jedhan na biratti hin barbaadinaa jette. Nuti nagganni keenya naggada gadhee, wanni nuti hojjennu gadhee. Ammasii galee maal jedhaniin afaan wajuun hin dhabee bar kashlabbee, wanni nuti dabarsinu kashlabbee, nutis kashlabbee, kan nu daawwatus kashlabbee. Hundi waliin kutee beek. Kashlabbeen الخبيثات للخبيثين. Kashlabbeen kashlabbuu balaaltii beek. والطيبات للطيبين. Ilaa darajaa kanaa mudannee akkuma waliigalatti ijoollee teenya anillee maraataan ta'u, fitinaa tana jalaa Rabbi nu haa baasu. Fitinaa dhukkuba hamaa kana, dhukkuba kaansar naamusaa fi adabaa akkasii beek. Dhukkuba kaansarrii kun waa qaama nama qabu san qofaami beek. Kaansar haalaa fi amalaa. Kaansara kabajaa namaa balleessuu jira. Kaansara hamaa kana jalaa Rabbi nu haa baasu. Rabbi nu haa tiisu. Tika isaatiin Rabbi nu haa tiisu. Waan nu baasu irratti, waan ittiin sheenoon irratti Rabbi nu haa tiisu.